nan dubbadhan dhiisuu dhugaa saba kootii akkamiin cal'isa miidhaa saba kootii ka buqqa'aa jiru bar dhiiga kan kooti mana gaarii keessaa diinni barbuqqisee sharaa citaa keessa jara qubachiisee lammiin maaf dagatee wanna jaraa dhiise wanni saba kootii garaa nama nyaataa oromiyaa keessaa waan hin taane dhageettaa ati walii gaddeemtee biqiltuu garsiifta namni gadi ciisee barbeelan dhumata ragaa fidii jettee yoo na gaafatu taate BBC dhagahi yoo gurraan dhageette osoo ilmi ishee hoosiftu duute bargaciifte. Ittiin beelli Oromiyaa godina Gujii aanaa sabbaa buruutti daa'immanii fi haadholii dabalatee namoota 12 galaafachuu aangawoonni aanichaa BBCtti himan. Jiraattonni garuu namoonni sababa beelatiin lubbuun darbee 20 olii jedhu. Aanaa kanatti daa'imni haadha beelan duute harma hodhaa osoo jirtuu argamuu fi abbaan ijoollee torbaas ijoollee isaatiif waan kennu dhabee ijoolleen koo beelan dhumu arguurra jedhee dura of ajjeesuun gabaafameera. Obbo Digaatuu Waajii jiraataa aanaa sabbaa buruu ganda diidaa dikkeeti. Haala hamaa keessa jiran akkasiin hima. Namni amma waan nyaatee kun kan qal'aa kan gaggabaa mataa jira. Inni haala naannoo kana nama 20 oliiti sababa beelaatiin kan qabamu malee. Maali reeyaa sabaa maali kenna kunni buqqaa kun beelan dhumnaani ilma koo beela'e arguun qabu jedhee abbaan of ajjeefnanii maaltu nu haferee maaluma eegdanii. Olola aangootiif diina walitti taanee osoo mari'atuu dandeenyu asirraan wal geennee sabaaf hojjanna jennee walirratti hojjannee kunoo as hin geenne. Wanni tahaa jiru barnama dhukkubsaa kunni beelaa kun irbaata rasaasaa kanatti tahaa jira Oromiyaa keessaa lubbuu baraarurra filattan siyaasaa. Yaa hayyuu lallabi hin cal'isin ati saba nuuf baraaraa siyaasaan boodatti miidhamutti jira Oromoonni kooti Baalee fi Harargee hanga Wallaggaatti Walloo fi Gujii hamma Booranaatti saba nurraa muyite ajjeecha fi beelti. So shiraaf taate namoo hin cal'isu Dr. Profeesarri beela saba kootii maalumaaf cal'isu maqaa wal balleessuuf liibirraa booggisu FBF TV'n duula walii yaasu saba kamiif hojjetu har'amaaf cal'isu jaruma gaafadhaa jarri nuuf haa ibsu. Yoo rakkoo siyaasaa saba maqaa waamta yoo sabni miidhamu har'amaa cal'iftaa edaa aangoof jecha Oromoo koo jettaa yoo dhugaa dubbanne dubbitu fakkaata. Namoo hin cal'ise yaa Rabbi birmadhu wanna saba kootii atummaan dubbadhu.